Dharraas dhufe Rabbiin galanni haa gahu, umrii nu dheereyse hanga guyyaan gahu, khabarri naannawee asin nu deebi'u. Meelaal waan inni jeeti. Hakaafaa tokko fuudha. Sagaraa tana. Wissaa takkaa xaara taa'aa na dhiisaa jejan. Us inni itti beekanii bara. Isaa fi isiniifis dhaamsaan dhaamuu fedhu dhagaya. Amantiin Islaamaa hanguma tuqan guddata. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursaliin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baleeyyan Islaamaa, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu baga jiraattan. Baga Rabbiin asiin nu gahee waliin nu deebise. Insha Allah har'aas viidiyoo gabaabduu takka waa gurra wal buufna jenneeti yoo Rabbii keenya biraan taate insha Allah. Wanni har'aan tana irratti haasofnu yeroo hunda hanga addunyaarra jirru fitinaan, cinqiin, cubbuun, zulmiin amantii Islaamaa irratti oofan hin dhaabbatu. Amma duraas, har'aas, ganaas. Kanaafuu cinquma hunda keessa dabraa dabraas dhufte ballachaa. Har'aas akkuma isin hurreessanitti namichi tokko kan Faransaadhaa, bulchiinsi Faransaa namni silaa guddaa ja'anii namni biyya bulchu. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaami, nabii faarfamaa ka Rabbiin faarse, ka Rabbiin maqaa isaa biratti maqaa isaa ol fuudhe, maqaa isaatii wajjin akka maqaan isaa dubbatamu nabiyyii Rabbiin godhe, arraa akkuma isinuu dhageessanitti inni Faransaa san nabii keenya arrabse. Nabiyyi keenya irratti nagaa rahmanni haa jiraatu alayhi salaatu wassalaam. Namni silaa arrabsan nama arrabse. Kanaan nu dubbisa. Kana kan nama dubbisu. Arra arrabni isaanii duriis numa arrabsan, ammaas numa arrabsan, ganallee yoo jiraatan numa arrabsan. Arrabni isaanii guutuu kan dhaabatu. Maaliif jennaan hinaaffaa wayitii keessa jira. Hinaaffaa wayitiitu keessa jira. Maaliif nabiyyiin kun nurraan tahinii, gosa teenyarraa maan ergamin waan jiru hinaaffaan isaan keessa jira. Rabbiin Quraana keessa nu dubbatee, ya'rifuunahu kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum. Akka ilmaan isaanii beekanitti Nabi Muhammad ergamaa Rabbii tahuu isaa beekanii ni beekan. Kanaafuu histiidha wanni isaan godhan. Gaafa duraatis hanjamaa godhu turan, arrabsuu turan. Arrabni isaanii ammoo humaan dhir'ifne, waa takkaas hin idaane, waa takka waan godhu hin qabu jechuudha, bu'aan qabu. Hammeenyi isaanii haa ol ba'u malee gara. Rabbiin Quraana keessatti akka isa gaafa arraba isaan gaafa duraa ja'anii arrabsan hunda Quraana keessa jiru nuu hime, osoo isaan arra kana hin jiin dura nuu hime. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة. Mee isinii himnuu jedhanii bar dhageessanii boo jedhan, gurbaa tokko ka annabiyyiidha ifiin juu, ka eega duutan kaafamtan juu hin dhageenye isa isin jedhanii bar. Eega biyyee taatan, eega biyyee taatanii jasada keessan biyyeen fixxee lafeen hundi addaan bubuqqaate. Idhaa muzziqtum kulla mumazzaqin, addaan ciccite. Humna humnatti namni qabrii keessa biyyaawee. Innakum lafii khalqin jadiid. Ganaa kaafamtan kajuu tokko wayi dhageessanii akkana jee odeessu ja'anii bar. Akkana je'anii arrabsaa turan. Aftara ala Allaahi kadhiban am bihi jinna. Sa inni kanuma kijiba Rabbi irra kaaya moo? Moo ni maraatee jedhan. Ni maraatee isaa maraataadhaa jedhan. Mataa garagalee jedhanii bara. Akkanuma jedhanii arrabsuu turan gaafa duraatis. Ni beeyna akka jettanii arrabsuu turtan. Warri silaa arrabfamuu qabu isin. Namichi Faransaa san nama Rabbii isa kalaqe hin beeyne. Mootummaan Faransaa nama dachii nama Rabbii isa nyaachisee isa obaasu wallaale hin beeyne beekaa if godhee Nabi Muhammad arrabsa alayhi salaatu wassalaam. Ish nama warra saree wajji nyaatu arra Nabi Muhammad arrabsa alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami nama eenyur dhiira eenyurra dhiiraa. Dhiira eenyurra dhiiraa. Nama Rabbiin aalama kanaaf doktoora godhee erge. Addunyaa guutuudhaaf beekaa godhee nama erge. San namichi warri saree wajji nyaatu. Warri beekomsaaf saree wajji nyaatu. Kan saree afaan keessa dhungatu. Sanarra nabii keenya arrabse. Nabii keenya arrabse. Duraanuu jibbansa keessan hanga isin islaama jibbitan Rabbiin quraana keessan nu ibsee walan tarda ankal yahuudu walan nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Jarri kun warri Yahudaa fi Nasaaraa sin fedhan hanga ati aqiidaa isaanii fudhattee takkaa paartii isaanii taatee isaan jala deemtutti sin jaalatan jeen nabii keenya alayhi salaatu wasalaam. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا خطا يهودا تا تكاو نصارى تا خطا qaceeltumti as keessa jirti jechuu turan. Saree wajji nyaachaa. Qaceeltumti saree wajji nyaachuudha. Qaceeltumti saree afaan keessa dhungachuudha. Warri saree afaan keessa dhungatu arra Nabi Muhammad arrabsa. Arraba yoo taate Islaamni naman arrabsu jenneeti malee akka keessanitti osoo waan nama arrabsinu taate osoo waan isin arrabsinu taate arraba keessan tokko isinirra kaayuu osoo hin taane isinirra kaayuu akka isin cubbuu namarra keessanii nama arrabsitan osoo hin taane tokko yorraa hafe malee waan isin qabdaniin lafa tana ni guunna yoo ni arrabsina jedhe garuu nama arrabsuu hin teenyaan. Akka isin arrabni keessan dheeyna isin hin qabin afaan dheeyna isin qabne namaan jaan gaafa dura. Sa'ati afaan dheeyna isin qabne warri keessan namaan jaan nama waan hamtuu dubbatuun akkana jaan. Naamusaan isin guddifne jechuudha bar. Naamusa isin barsiifne jechuudha bar. Isin warra afaan irraa dheeyna hin qabin afaan jala dhiisi afaanuu dheeyna isin hin qabne. Warra saree wajji nyaatu, warra saree afaan keessa dhungatu. Warra haraamii fi halaala adda hin beekne, warra haqa isaatii fi haqa namaa adda hin beekne. Hundi wanni addunyaa irra jiru hundi tiyya na qofaan nama warra juu isin. Ummata akkanaa kanaatiitu nama haqa namaatii fi haqa rabbiitii fi haqa gabrootanii hunda addaan beeku ifaa dachii tanaa arrabsaayi isin. Garuu islaamummaa arrabsitaniis dhiiftaniis humaa godhuu hin dandeessan. Ammoo wanni beekuu qabdan guutuun nama Nabi Muhammad arrabseetii fi warra hoggaa inni arrabfame jaalatu hundi keessan achi qofan jiru isa arrabse san qofaa miti. Arraba namichi san Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii arrabse ka asii kofluus ni jira. Ni beeyna bara. Warri asii kofluus ni jira asii. Hogguu innichi Nabi Muhammad arrabse ifi yoo arrabsuu sodaates arraba isaa sanii ka gammadu tuulaa jira. Isaa fi isiniifis dhaamsaan dhaamuu fedhu dhagaya. Amantiin Islaamaa hanguma tuqan guddatti. Hanguma tuqan guddatti. Hangumatti roorrisan bal'atti. Hangumatti dhiphifna ja'an bal'atti. Kanaafuu amantiin Islaamaa tuttuqan malee guddattuu tuttuqaa. Nabi Muhammad arrabsanittis waa takkan fiddan. Waa takkan fiddan. Duriis maqaa hedduu jettaniin arraas gaazexaa kan baa gaazexaa baasee kan gabbahee afaaniin arrabsee maal jee maal gootame maal goota amma kun yoo baalagummaa kee qofa mul'ise malee jeyna sin godhu hayyuu sin godhu beekaa si godhaa kun. Ergamaa caalamaa arrabsitee ergamaa rabbii arrabsitee. Subhaanallah. Maal goota? Isin warri arraba namicha kanaatti gammadees dhuga jee warri jiru, warri as jirtan isin beeyna. Eenyuuf eenyu akka taatan. Ganaadha. Ganaadha. Rabbiin isin xiqqeessu ta'a. Rabbiin isin xiqqeessu ta'a. Namichaa tokko jee jan. Maraataan dhufee bar masjida keessatti hage. Oluma seenee masjida akkanatti hagee bar, haguu ni beeytanii mi? Sagaraa bahe masjida keessatti. Hogguu sagaraa bahe itti oriyanii bar. Aboo ish maal jedhanii itti ori'an. Firra achii lafaa utaalee fiigee. Namichi fabaala rajulu fil masjidi hajuu hadiisaa sanii miti kun kama himaa isaatiin isinitti himu jira. Itti ori'anii bara hogguunni masjida keessatti sagaraa bee. Yaa boo jee namichi lafaa utaalee fiigee marakkatee godan maxxanee. Aboo na dhiisaa jee jedhan. Fuudhi fuudhi hee janii bar itti fiiganii maal janii itti ori. Aboo na dhiisaa jedhan. Taa'aa. Maraataa bar. Hakaafaa tokkoo fuudha. Wissaa takkaa xaahara. Taa'aa na dhiisaa jedhan. Milal waan inni jeeti. Hakaafaa tokkoo fuudha. Sagaraa tana. Wissaa takkaa xaahara. Taa'aa na dhiisaa jedhan. Us! Inni itti fiiganii bar. Diddanii boo jee hoggaa isaan dhiisu. Diddanii e. Gaduma godhatee ka sagaraa fuudhee bar harkaan. Masjida kana kan achi battaq asi battaq namicha kana battaq waliin ga'e masjida. Amma dheessanii abuu abuu jedhanii huloo wal qabanii. Maal godhan amma kana waliin ga'e fut kute maraa isaanis. Yaa boo jee jaan tokko silaa hogguma taa'aa hakaafaa tokkoo fuudha. Wissaa takkaa xaharaa jenne san dhiifne maal qabnaa jee. Mee amma goda xaharammoo lafa xaharammoo eenyu xahara if xaharan waliin ga'e bara. Bara dhugaasaati inni maraatummaaf achitti sagara taa'aa jejan. Hakaafaa tokkoo fuudha. Wissaa takkaa xaharaa taa'aa na dhiisaa jejan. Silaa amma hakaafuma tokkoon fuudhaniiti gabbaasanii bishaan itti naqanii xaharamee masgiinni hundi waliin ga'u jechuudha. Kana kan ni je'een duraan taa'aa je'anii bara. Isaan tana wallaalaniiti itti oriyanii bara us jedhanii diddanii hogguu cukaa qabi waliin gahee bara wal gahee wanni bakka takka silaa kaafaan fuudhan masjida wal gahee. Islaamummaa dhiisaa taa'aa bakka teessii ka isiniin jennu. Islaamummaa dhiisaa taa'a bakka teessi. Yoo tuttuyxan ammoo addunyaa wal geessi. Nutilleen akkasuma tuttuqusanii nurra jiraa beeka. Bakka silaa namni da'awaa godhee addunyaa tana itti laffee waliin ga'u ifumaaf waliin ga'u jirtanii bara. Gama tokkoon galatoomaa isiniin jenna. Namicha gaafa kaan Niwuzilaanditti Juma'aa irratti masjida keessatti nama fixe. Nama afurtamii meeqa fixe innini nama meeqa amane. Tana taniin siin jiru taa'i. Wisaa kaafaa tokkoo fuudha wisaa takkaa xaharaa jee jeeban. Dhugaa isaati. Amma silaa nama 40 maarree san ajjeesuu baate namichi san namni 300 fi waa hin amanu ture. Sababa inni dhaqee nama hanga san ajjeeseef jecha akkas taatu kun hoogaa nutu hogguu jiru. Ciree boo haada. Qaa hoo qaa qaa itti lixe qaa itti lixe. Akkana kun. Taa'aa isin wayya. Islaamummaa tana dhiisaa taa'aa. Isiniif dantaa teessaniif. Ammoo wanni inni isinitti himu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami nuu bayaansee hadiisa isaatitti nuu hime hadiisaan nu odeesse. Ganaadha islaamummaan tun addunyaa tana guutuu bahaa seensa wal ga'uu teesse. Gana bakka namichirraa nabii keenya arrabse san alayhi salaatu wassalaami gana islaamummaadhaan buluu teessi biiti san. Gana Ameerikaan islaamummaadhaan buluu teessi. Gana addunyaan tun guutuun jechuudha. Islaamummaadhaan buluu teessi. Gana hanga dachiin rabbii dilli akkan dila akkana addunyaan fasaaddee kun diin islaamaatiin ifuu teessi. Diin islaamaatiin urgaa'u teessi. Nabii keenyaan nuun jedhe alayhi salaatu wasalaam. Ganaadha Yahudaan bakka seentu dhabuu teessi. Ganaadha islaamni izzaa arkatee jabeenya arkatee Rabbiin nassaree islaamummaa tana ol fuudhuu ta'a. Baandiraan islaamummaa addunyaa guutuu keessaa lelisuu teessi inshaa Allah. Nabii keenya hadiisaan nu hime. Ganaadha. Yahuudan bakka seentu dhabdee, yaa gabricha Rabbii koottu na duuba jira, Yahudaa tokkoon na duuba seenee kunoo as na duuba dhokatee, ganaa dhagaan dubbachuu ta'a isinitti hin baana. Gana dhagaan dubbatee kunoo dhagaa Yahudaa tokkoon na duuba dhokatee, kaafirtichi tokko na duuba dhokatee, kootu ganaa mukaa fi dhagaan ja'anii isinitti tumsuu ta'an. Gana mukaa dhagaan basaasa Islaamaa ta'uu ta'an. Basaasa na duuba dhokatee kootu. Kun hadiisa Rabbiiti. Hafan qabu kun. Inna Allaha laa yukhlifu al-mi'aad. Rabbiin baay'ilama isaan diigu waan jeen hambisu abadan. Kana beeytan, isinuu ni beeytan tana. Waan tana beeytaniifi ni dhabamsiifna jettanii akkana itti duultan, garuu dhabamsiisuu hin dandeessanii jechuudha. Ni beeka gariin keessan, warri kitaaba beekuu fi warri kitaaba beeku itti odeesse ni beekan, seenaa akka kanaa dhufuu ta'aa ni beekan. Ganaadha addunyaa tana guutuu dhuunfachuu ta'anii ni beekan. Hafan qabu wanni kun, akkam goona jedhaniiti ifumarraa achisiisina jechuudha malee ni hambifna jechuudha miti. Islaamummaan ni hafti jechuu isaaniiti miti. Ni dhabamsiifna jechuu isaaniiti miti. Yeruma teenye tanatti akka nutti hin taane firraachi dhiibnaa hanumarraa achi dhiibatu jechuudha yaadni isaaniitu. Isin warri asii tiitichi hoggunnichi Nabi Muhammad arrabse asii goblaa waliin dha'uufaa maal gaafattu? Ni beeyna, warra asiis awwaannisni dhufe jennaan korophiisni badaadha ol utaalee jedhan. Jarri keenya dhufe jee. Hedduu jira isin beeyna, afaanillee dubbachuu baattan. Ganaadha Rabbiin isin xiqqeessuu ta'a. Ganaan Rabbiin Islaamummaa tana addunyaa guutuu waliin gahee ifaan diin Islaamaa bahaa seensa wal gahu ta'a. Tana abdiin teenya. Ni maraatee jii ati yoo feete kana. Ni maraatee kana jaa kun Ameerikaan eessa dhaqxee? Ingiliz eessa dhaqeeti? Raashiyaan, humni Raashiyaa tun eessa dhaqxeeti? Kooriyaan eessa dhaqxeeti? Awurooppaan jajjabduun biitti akkana taate tun eessa dhaqxeeti? Islaamni dadarreen kun jetta yoo feete ati. Ni maraate yoo hin yaadu gabaree jii haa feete. Gana san dhufuu teessi. Inshaa Allah. Abdiin teenya taana. Arrabsitus huma takka wanni ati fiddu hin jirtu. If goddaata malee. Xiqqeenya keetu mul'ata malee. Nama ta'u saree ta'uu keetu mul'ata malee. Nama humaa takka hin beekne, waan silaa ijoolleen hin jenne, mootii biyya takkaa ta'ee namni tokko nabii namaa tokko hogguunii fi gad deebi'ee arrabsu xiqqeenya isaatu mul'ata. Humaa beekuu dhabuu isaatiin mul'ata. Humaan fiddanii isinii dhaamuu fedheeti irraan tana inshaa Allah. Arra wannin isin yaadachiisuu fedhe haganuma. Silaa wannin jechuu barbaade hedduun qeceellotti akka nama kaanillee garaan qabbanaa'utti, akka isaan garaan gubatu ja'a, garuu hin ja'u akkas inshaa Allah. Isinuu itti deebitanii gaafa isin itti deebitan walitti deebina inshaa Allah. Umaami arraaf asumarratti gabaabbadhaa. Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan hundatti Rabbi isin haa tiisu. Rabbiin nagaa isin haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Laa bobbaa dhabdee si dhorkite sochii, bakka seentu dhabdee si rakkifte dachii.